Haala suukanneessaa keessa kana naqe Birraa fi Asaantii. Eessa jirtan? Kunoo an bakkaan jiru if hin beeku qabameetiin haala suukanneessaa keessa jira. Rakkoo tana keessa warreen na naqe takka takkatti narraan tana komachuuf dhufe dubbachuuf dhufe sa Ibraahim na roorrisuu ture hanqaan naa Yaman keessa jiru roorroo hedduu narratti oofe roorroo danuu narratti oofe san warreen arke arke miciyoo sabri qabda dadhabdee roorroo gurbaa kana Ibraahim roorroo oofuu keessa nama ilaa itti fuudhee dhalaa qabeenya keetiin fuudhee dhalaa manatti sirra fide obsiteef obsi daangaa qaba nama akka miciyoo tanaa hin agarre talafee barbaadan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaaf hordoftoota keenya qaqqaalii gaggaarii kan biyya keessaa, kan biyya alaa, kan fagoo, kan dhiyoo, kan islaamaa, kan kiristaanaa, kan waaqeffataa. Salaamanni keenya kan irraa burqee bal'ee bakkee isin jirtan isin bira haa ga'u isin jecha. Arra gaa deebine maal deebitan jechuun keessan oolamu. Akkuma beektanii hin wallaalletti iftuu alhamdulillahi rabbil aalamiin alhamdulillahi rabbil aalamiin maaliif baga rabbiin barahaa san keessaa nama sii godhee namni achi keessaa si fuudhe duraan dursee maaliif hedduu takka maaliif namni nama hin dhageenye namni dubbii namaa hin dhageenye namni waan namni jiru hin dhageenye silattuu numa rakkata. Kanaaf iftuu dhugaa keeti nu komachuu keetiif baga nu komatte nama jiruu nama komata nama jiruutu balleessa nama jiruutu tolchaas. Kanaaf anaa fi birraan dhugaadha Ati hedduu takka rakkachaa turte, hedduu takka si rakkisaa ture abbaan mana keetii. Jalqaba irraa ilaa hanga arratti mashaakilli deemaa jiru kanuma Abrahaam irraa ka'ee ilaa ammaan tanaa atillee ala si baase ilaa ahdii kanaa si geesse. Kanaaf galatoomi maal jechuu barbaadeeti ati Dhugaadha. Gurbaa birraan seeree birraan fi an niin deeme jette niin deeme eegee jettee fuga seeree as keessan taa'uu niin deemaa jetteeti ati karaa malee deemaa jirtu si qabne. Karaa irras keenye. Maaliif namni tokko egaa biyya namaa keessa akkuma beektanii hin wallaalle daawwattoota fi hordoftoota keenya namni heeraa fi seeraan hin deemne biyya namaa keessa keessaafuu wanni taariba jedhamu kun hedduu takka fokkotaadhaas hedduu takka seeree itti rakkama namni. Namni ka nagayaan bakka irraa bahee bakka dhaqu san barbaadu nagayaan ka dhaqu taate yoo baaspoora qabaatte baaspoora qabaatte dirree xiyyaaraa irraa xiyyaaraa kortee biyya barbaadu san dhaquu dandeessa. Ammoon gad fageenyaan waan kana gad laalaame isinis taariba jaama. Taaribni kun nama hedduutu karaa kana nyaadhamaa jira. Nama hedduutu du'aa jira. Nama hedduutu seelee rakkoo irra geesse seelee karaa kanatti hafaa jira. Ee kana waan ta'eef namni tokko gizee deemu ammaa hoo naa dabruu ammaa hoo naan dabruu jeeti lama maraxatee karaa bu'aa jechuudha. Iftuun dhugaadha haadha ilmaaniiti. Osoo nuti hin deemini iftu taa'i jennuun abbadan biyya kana keessaa bahuun qaba. As keessa taa'etis Abrahaam hojii seelee warra kiyyaas akka ilmoo namaa gargaarachaa hin jiru. Lubbuutti yaani jireenya bareedaa jiraachuu jiru. Abrahaamii taatu jiruu na hadheesse. Kanaafuu akka ilmoo namaatiin deemee ifis jijjiiree seelee warra kiyyarraas jijjiiree bu'aa godhadhee biyya kiyya galaa jetteeti ati iftu seelee kanis kadhannee diddee akkasi gaa nami nama nuti jala si keenya jalaa seelee naan taane jettee harkaa baate. Nama nuti jala si keenya jalaa harkaa baate. Kanaafuu gurbaa gidee bilbillee gaafannu aboogaa intala micoo isin jala keessan micoon dhalaa hedduu wajjin deemaani seelee dhalaa hedduu tanaa wajjin waliin taatu seelee kanaafuu hedduu takka mashaakila wajjin wal goolii godhanii seelee isin gaa yaada addaa keessa waan jirtuuf sigalee sammuu tana boqochuu boqochiisuu feeti. Egaa namni karaa deemu yeroo taa'ee sammuu boqochiisu hin jiru waan ta'eef ani egaa sigalee adabadhuuti nama wajjin jiraadhu jeetiin haala karaa namni itti oofuuf ni beektanii kana waan ta'eefin sigalee itti ka'ee jedhe. Itti kaanaan seere an si wajjinuu deemuu hin barbaadu jetteeti seere narraa karratti osoo nama hedduun hin deema seere karaa kana jalaa kuttee karaa sana jalaa kuttee ani ifuma boodaa hin dhabee nuun jee gurbaan. Kanaafuu gaa iftu seere nuti gaa obboleessa keenya seere atis obboleettii teenya Intala micoo tana gaa rakkoo keessa jirti fuudhiiti bakka isiin barbaadu san nagayaan geessi waan isiin barbaadu waan ati barbaadu yoo kaa isiin hin dandeenye illee nutitu cinaa tokko mansuurummaa irraa fudhate seere sii kannaa jenneeti gurbaa kanaa wajji walii gallee akkati jala si keenya. Atiitu gurbaa kana jalaa seere osoo karaa wajji deemu jirtanii ka jalaa hafte. Eega galaana kute hoomacha qabatanii jette Oromoon duraanuu. Seelee kanaaf nuti kheeruma si yaadu jirra ammallee. Seelee ammallee kheeruma si yaadna. Ammoo ka kana cufa si godhe seelee eegaa duraanuu aawa waraabeessaa duubaa fi keessaa wali qooxii yaan beekta. Arraan tana gaa seelee rakkoo mudannaani seelee karaa nuti gurbaa nuti jalatti keenya sani jalaa haftee seelee rakkoo mudannaani birraa fi diineetu akka malee na godhee jettee nu komachaa jirta. Jaarsa keetii wajjin seelee anaa fi biraan kaa walillee walillettillee aarru seelee inni homaa takka nan goone jechaa jirta. Dhugaa galatoomi homaa takka sin godhin innilleen nuti nuti immoo egaa waan nurraa eegama goonee jirra. Seelee nama gaarii nama nagiyaa seelee karaan taaribaa ilaaluun haa xayyaaraan deemutti hin jirtu seelee bakka makiinaan deemanii jira. Bakka egaa keellaa gizee keella keella dhiyaatanis keellaa irraa makiinaa irraa bu'anii miilaan deemanii jira. Kana cufa keessaa hogaa seelee namni akkanumatti taariba daddabarsaati deema. Seelee nuti mana keetti si gadi hin baasne iftu. Ati mana keetirraa baatee aaraan seelee akka malee if godhuu deemtu nuti kararra si qabne seelee akkana biyya kana keessaa hin buufadhaa nama beektan jala na kaayaa jettee lubbuu nuuf finnaani seelee fuunee gaa gurbaa san jala si keenya gurbaan saahiba keenya bilbillee gaafanne gaafannaan gaa aboo kunoo akkana akkana haala kanatti adda baanee nuun jee nuuf hime siitu gaa nama nuti jala si keenye nama silaa gaafachuu dandeenyu jala seelee kara biraa meqe seelee jala hafte jechuudha. Kanaafuu gaa Ammaas seele bakka ati jirtu san gurbaa maqaan isaa Maammad jetti. Haati mana isaatis Aashaadha jetti. Khadiijaadha jetti. Kanaaf seele ammallee bakka ati jirtu sanitti nama siif goona seele bakka sanirraa akka dhufanii si fuudhan seele siif goona seele maqaan keenya akka balleessite taa badu nuti immoo maqaa keenya nu balleessite jennee si jalaa hin hafnu yoomiyyuu taanaan gaa obboleettii teenyaasi dumaashii teenyaasi seele Ee Abraahim donqooroo gowwaa haywaana kanaatu kana cufaa si mudi mush nuti miti anaaf birraa miti waan naafi birraa qabattu miti ammallee seele ee nuti seele bakka ati jirtu sanitti seele nama nama sii godhuu danda'u tokko seele achirraa si baasnaas rabbii wajjin seele kanaafu seele dura bakka kanaan jira dhugaadha bilbilli bilbilamaa jira saayilantii irra waan ta'eef quba bira hin jirru gizee ni deebisneen shari'aa ta'e keessaa baastee jirtu shari'aan ta'e hin daleetu seele kanaafu WhatsApp gaa 24 online irra hin ta'e jirti namni dalagannaati seele kanaafu ammaas WhatsApp saniini seele walta waasilla nama raqamni kee hin dalagu gaa maaliin nama hojii walitti kan duba kalaas waan gootu WhatsApp keetirratti seele WhatsApp kanarratti keetirratti raqama namicha bira jiru bira jirtu san seele maallaqa siif naqanii yookaan maallaqa si gaafattu ta'e seele maallaqa siif naqaniiti Seele mee raqama kee fidi niin ergaaf jeeniti seele raqama isaa san nu ergi seele raqama isaa san fuuneeti nama ichi irratti erginee seele namni san akka ichirraa dhufe seele osoo qeensirraa sirraa hin cabne seele akka ichirraa si baasu seele siif goona mallee ati gaa maqaa nu balleessite jennee si yalaan funarraas ta'e boruus ta'e seele kanaafuu seele ati ammaan tana waa lama waa lama adda filadhu. Achiin kutuu feeta moo Achi yoo ol deemuu feetes makiinaa achirraa irratti kaa'anii ilaa asitti seelee mana bakka nuti fidi sin jennetti bakka nuti fidi jenneenitti si buustu jira. Achirraa mucaan saahiba keenyaa irra si kaaya seelee yoo ol deemuu barbaadde mana keessatti jechuudha. Seelee si deebisna rakkoon qabu. Kanaaf immoo kheyriin baranaa deebitee sharrii taatee namaa deebiti galatoomi. Ammallee taanaan seelee Abraahim seelee nama beekaati seelee seelee beekaati seelee harakaati godha malee isaaf obboleettiin isaa walii galanii seelee ilmaan keenya ni guddifanna isiin funyaan nu haa baatu jechaa jiran seelee ammoo akka daawwattoonni isaan kan hin komanneefi seelee deemanii gaa seelee si barbaannee jaan malee seelee isaan haajaa akka sirraan qaban waan ta'eef ati immoo seelee ilmaan keetiif seelee waan yaadde si beeka. Kanaafuu ammallee gaa eega rabbiin magaalaa san keessa si naqee seelee duraan nuti gaa karaa itti magaalaa san keessa nama si goonee achirraa karaa irra si buusnu barbaadaa jirra waan ta'eef amma waa lama WhatsApp kiyya irratti sagalee naa qabe ammaan tana. Sagalee WhatsApp kiyya irratti sagalee naa qabe. Viidiyoon tun si haa geessu. Daawwattoota hordoftoota keenya share share like godhaati iftuu biraan naa geeyaa. WhatsApp keetirra sagalee naa kaa yoo ol deebi'uu feete nama sii gooneeti akka asis si deebisan sii goona. Yoo immoo ichiin magaalaa ummaa seenu feetes akka namni ichi ilaalchi si naqu siif goona. Seelee karaa barbaadettu seelee nuti si duuba jirra ammallee si duubaan deebinu seelee boro akka dhiiratti akka leencatti boroonne akka waatiyyootti hin marrannu seelee Abraahim zajaansaa rabbi isaaf haa deebisu. Abraahim ka jiruu si hadheesse seelee jiruu si hadheesse galgalaa fi guyyaa adda si wallaalchise seelee halkan gurraacha manarraa si gaxari'e. Seelee inni immoo arraan tan nuyi si biratti galata qabaateeti nuti har'a si biratti galata dhabne aadii rakkoon qabu haaluma ilma namaati jireenya ilma namaa kanaatu kan ifaa fida kana waan ta'eef mucaa nuti duraan jala si kan jalaa siitu bade seelee siitu bade ammallee mucaa san bilbila isaa WhatsApp kiyya irratti naa ergiti nama achi jiru seelee bilbila kana kanneefin akka dhufee achirraa si fuudhee seelee karaa ati barbaaddu seelee irras kaayu siif goona kun rakkoon qabu kanaafu iftu dhaamsi ati nuu dhaamtee qilleensa irratti bareedaadha nuti illeen akkasumatti dhaamsa kana siif deebisuuf itti qophiidha seelee kanaafu daawwattoota hordoftoota keenya yoo dogongorres nu gorfadha yoo karaa sirrii jiraannes komentii nu barreessa iftuu haasawaa ittiin dheeressu hanganumatti isin dhaabbadha assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.